Maastar Abinnat baay'ee nama gaddisiisa. Dacheedhumti kunuu nama gaariidhaaf, nama qajeelaadhaaf hin toltu nama jechisiisa. Maastar Abinnat mallattoo namummaatiin, fakkoommii gargaarsaatiin, fakkoommii namummaa nama ta'uun maal akka ta'e, nama ta'uu qofaan nama gargaaruun akka danda'amu Maastar Abinnat fakkoommii jabaadha. Waa'ee Maastar Abinnat gaafa ka'u namoota dhukkubsatanii yaala dhaban, namoota rakkatanii gargaarsa dhaban, namoota dulloomanii ijoollee dhabanii gargaarsa dhabanii manatti hafan, namoota dhukkuba hamtuudhaan rakkatanii gadadaman martinuu Maastar Abinnatitti waatu. Namoonni baay'een akkuma beeknu gaafa dhukkubsatanii malaa fi fala maallaqa dhaban Waaqaa fi Maastar Abinnatitti iyyachuu edda jalqabanii olee bulbuleera. Maastar Abinnat lubbuu nama danuu du'arraa oolcheera. Egaa har'a nama kanatu dhukkubsatee du'a eeggachaati jira. Dhukkubsachuu Maastar Abinnatiin wal qabatee namni martinuu gadda guddaadhaan liqinfame, namni martinuu imimmaansaa boo'ee harcaase. Maastar Abinnat kan dhukkubsate kan yaalu, kan rakkate kan gargaaru kun har'a dhukkubsatee hospitaala keessa ciisee jira. Ittuumoo suuronni Maastar Abinnat yaalaadhaaf mana yaalaa keessa ciisee jiru gaafa argamu hedduu nama gaddisiisa. Namoonni nama gargaaran baay'een ni jiru, garuu kan Maastar Abinnat addadha. Namoonni baay'een faayidaa barbaachaaf yookaan beekamtii barbaachaadhaaf maallaqa namatti qabaa, kaameraa waraabaa irraa beeksisam gargaarsisaan namaaf godhani. Dhuguma garaarraa moo waa barbaadaaf kan jedhu ni beeksisa. Kan Maastar Abinnat garuu faallaa kanaatiin. Maastar Abinnat namummaadhaaf nama gargaara. Maastar Abinnat konneeshinii waaqa wajjin qabu cimsachuudhaaf nama gargaara. Nama gargaaruut isa gammachiisa. Nama dhukkubsatee siree irratti arguun hedduu isa gaddisiisa. Namoota waliin boo'ee mankaraaree rakkoo isaanii waliin dhandhama. Maastar Abinnat nama dhuunfaa qofa miti kan inni gargaaru. Akka sabaattis rakkoon saba tokko yoo mudate, rakkoon hongee, balaan uumamaa yoo mudate namni jalqaba achitti argamu Maastar Abinnatidha. Maastar Abinnat dhabuun nama tokko dhabuu miti. Hanga biyya tokko ganda guutuu dhabuutti ilaalama. Maastar Abinnat yeroo kanatti gargaarsa maallaqaas miti kan namarraa barbaachisu. Gargaarsi maallaqaas Maastar Abinnatiif yeroo kanatti homaa akka hin gooneef inni mataansaa dubbateetu jira. Maastar Abinnatiif amma kan barbaachisu haadholiin, abbootiin, dargaggooliin waaqa keessan naa kadhadhaa akka amantii keessanitti jedhee miira nama gaddisiisuun ergaasaa dabarfateetu jira. Ergaa Maastar Abinnat afaan Amaariffaan dubbate kana dhaggeeffannee walitti deebina. በጣም አዝናለሁ። በእኔ ምክንያት ይህ ሁሉ ህዝብ እንዲጨነቅ በማድረጌ በጣም በራሴ አፍሬያለሁ። ማንም ሰው ባያውቅና ባይሰማ በጣም ደስ ይለኝ ነበር። ያው በአንዴ ወጥቷል፣ ምንም ማድረግ አልችልም። እረዳለሁ፣ በደንብ ይገበኛል። እንደ ወንድማችሁ አይታችሁኝ በጣም ስለምትወዱኝ እየተጨነቃችሁ እንደሆነ በደንብ ይገበኛል፣ እረዳለሁ። በጣም የምትወዱኝ ከሆነ በጣም ለኔ የምትጨነቁልኝ ከሆነ አሁን የምላችሁ ነገር እንድታደርጉ በትህትና ነው የሚጠይቃችሁ። ለኔ በዚህ ሰዓት ምንም አይነት የገንዘብ እርዳታ ወይም ድጋፍ አያስፈልገኝም። ለኔ በዚህ ሰዓት የሚያስፈልገኝ አሁንም ደግሜ የምነግራችሁ የኢትዮጵያ እናቶች ጸሎት፣ የኢትዮጵያ አባቶች ጸሎት፣ የወጣቱ ጸሎት፣ ሁሉም በየእምነቱ እንዲጸልይልኝ፣ ሙስሊሞች ዱዓ እንዲያደርጉልኝ ብቻ ነው የሚፈልገው። ከዚህ ውጪ ግን ሌላ ነገር የሚሆን ከሆነ ሌላ ህመም እየታመምኩባችሁ እንደሆነ በደንብ እንድትረዱልኝ ፈልጋለሁ። ከምንም በላይ እግዚአብሔር የናንተን ጸሎት የናንተን ልማና ሰምቶ እኔን እንደሚፈውሰኝ አምናለሁ። ለኔ የሚያስፈልገኝ በዚህ ሰዓት ላይ ይህ ብቻ ነው። ምናልባትም ይህንን አጋጣሚ በመጠቀም በእኔ ስም የተከፈቱ በጣም ብዙ ፌክ አካውንቶች አሉ። ገንዘብ እንዳይሰበሰብ አደራ ማለት እወዳለሁ።
ይህንን መልእክቴ ደግሞ ለሁሉም አድርሱ፣ ጸልዩልኝ። ሌላ ምንም እርዳታ አያስፈልገኝም። አመሰግናለሁ። ኤጋ akkuma haasaa maaster Abinnat kanarraa argitanii dubbiin kun akkuma tasaa gadi baatee erga gadi baates immoo homaa gochuu hin danda'amu jedheem. An dhukkuba kiyya dhageessanii akkanaaf gadditan akkanaaf dhiphattan hin barbaadu jedheem. Sin gaddisiisuudhaaf sin dhiphisiisuudhaafis miti jedheem. Dhukkubni kunis kan na eegalee turee bubbuleedha jedha maaster Abinnat. Egaa akkuma yaadannu waggaa darbee naannoo kibbaatti sigiga lafaa mudate sanarratti lubbuu namoota hedduu dhumachuunsaa ni yaadatama. Maaster Abinnatis bakka sanatti deemee lubbuu namoota biyyoo keessatti dhidhimtee qofforee baasuudhaan reenfa yeroo inni baatu namoota achitti rakkatan manni jalaa diigame firri hiriyaan obbolaan jalaa dhume gargaaruudhaan boo'ee waliin gadda isaanii waliin qooddachaati ture. Egaa yeroo sanatti dhibeen balaafamtuun kun kan isa qabatte isa waliin tutturtee har'a geesseetti. Dhaabbittis nyaattee isa fixxeetti. Namatu hin beekne malee maaster Abinnat namummaa buusetu jira. Hedduu miidhamuunsaa, hedduu dhukkubsachuunsaa, otuma deemuu dadhabuunsaa namatu wallaalee malee suurrisaa, fuullisaa ni beeksisa. Maaster Abinnat otuma dhukkubuu yeroo darbee keessa namoota hedduu gargaaraa tureera. Suura irratti akkuma argitan osoo gargaararra jiru hedduu dhukkubsatee yeroo inni lafa ciisu ni mul'ata. Kun hedduu nama gaddisiisa. Dhugumattuu namni akkanaa jaarraa kana keessa keessattuu bara kana keessa hin jiraayii nama jechisiisa. Maaster Abinnat kun dhugumaa namoota biyya kana keessaa yookaan amma addunyaa irra jiranii irraa dhalatee namoonni akka maaster Abinnat hedduun jiraachuu danda'u. Dhugumattuu sooshaal miidiyaatti as ba'uu haa dhiisan malee namoonni namummaa qaban hin jiran jechuu miti. Haa ta'uti garuu bara namni obboleessi obboleessa irratti ka'ee abbaa fi ilmi walii oo'eedhaan didanii wal lolanii wal ajjeesanitti maaster Abinnat aarsaa lubbuu kaffalee hanga dhukkubaaf saaxilamuutti kan nama gargaaru muraasadha. Kan lubbuu isaa dhabee lubbuu namaaf kennu namuma muraasadha. Namni akka mucaa kanaa dhugumattuu biyya kana ni barbaachisa. Nama akka maaster Abinnat oomishuun barbaachisaadha. Maaster Abinnat bira dhaabbachuun, jajuun, jabeessuun namoonni akka maaster Abinnat akka uumaman, akka dhalatan taasisa. Maaster Abinnat jechuun biyya jechuun ni danda'ama. Kanaaf yeroo baay'ee maaster Abinnat mucaa kanaa waaqumatu rakkattootaaf dhukkubsattootaadhaaf ergee laataa na jechisiise. Dhugumattuu hojiinsaa ergamaa isan jechisiisuuree dhugumattuu akka kiyyatti maaster Abinnat ergamaadha. Mucaan kun nama maaster Abinnat yeroo jalqabaadhaaf fuula TikTok irratti arge. Yeroo inni rooba keessa deemee baadiyyaa keessa deemee haadholii humna isaaniin ol silaa yeroo itti taa'anii qanani'anitti qoraan baatanii gabaa geessanii gurguruuf deeman, afaa baatanii gabaa geessanii gurguruuf deeman itti goree yeroo inni gargaaruun arga ture. Dhugaa dubbachuuf viidiyoo maaster Abinnat namoota rakkatan waraabee gargaaraa gadhiisu yeroon ilaalu imimmaantu ija na'uudha. Akkasuma immoo yeroo dhiyoonas garee atis namaa ijoolleen jedhaman namoota hedduu rakkatan rakkinni isaanii ilaalanii imimmaan qabachuu kan hin dandeenye yeroo isaan as baasan viidiyoowwan isaanii miira hedduu jeeqamaadhaan viidiyoo isaanii ilaalam. Namoonni akkasii baay'inaan nu barbaachisu. Namoota akkasii bira immoo abbootiin qabeenyaa namoonni garaagaraa dhaabbachuun barbaachisaadha. Maaster Abinnatii fi baasii barbaadeyyuu manni yaalaa yoo gaafate uummanni biyya kanaa biyya barbaadetti maaster Abinnat yaalchisee ni fayyifata jedheetan abdii qaba. Nama akka maaster Abinnat kana namni hin gargaarre taanaan baay'ee rakkisaadha. Namni
gargaarus hin dhiba jedhee hin yaadu. Innis gargaarsa na barbaachisa hin jenne. Garuu gara fuulduraatti fayyummaan mucaa kanaa yeroo gabaabaa keessatti deebi'ee haala duraasaa fayyaa guutuutti akka deebi'uudhaaf gargaarsi hatattamaa isa barbaachisa. Yoo inni an gargaarsi naan barbaachisu jedheyyuu abbootiin qabeenyaa namoonni itti dhiyoo jirtan gaafattanii yaala gaarii argatee fayyummaa isaa guutuu duraatti ijoollee isaatti deebi'ee maatii isaa waliin nagaaf jaalalaan akka jiraatu uummata isaa gargaaraafi ture. Uummata isaa hedduu imimmaan irraa haqe sanatti nagaan akka deebi'u, uummanni isaas akka boqotu namni martinuu bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Maaster Abinnat namoonni hedduun gaddanii yeroo isaan fuula sooshaal miidiyaa isaan irratti maxxansan argeetan jira. Haa ta'uuti garuu mucaa kana namni hundinuu ni jaalataa, ni leellisaa, suura isaas olii gadi oofu. Garuu immoo akka mucaa kanaa ta'uu hin barbaadanii. Kun maaliif kan jedhu gaaffii nama hundaati. Maaliif fakkeenya godhannee akka mucaa kanaatti nama hin gargaarru? Maaliif mucaa kana Maaster Abinnat fakkeenya godhannee namoota rakkatan, namoota dhukkubsatan, namoota gargaarsa barbaadan, namoota dadhaban, namoota mana dhabanitti maaliif mana hin ijaarru? Namoota fayyaa dhabanii maallaqa ittiin fayyaa isaanii deeffatan dhabaniif maaliif fayyaa isaaniitti akka deebi'an hin goonu? Maaliif waan dandeenyuuf bira hin dhaabbannu? Nama gaarii hojjete qofa gaarummaa goote jennee leellisaa ofii immoo bakka sanatti hin argamnu yoo ta'e namni kun guyyaa tokko dhabamuu danda'a. Gaafsan ammoo dhiibbaan kun akkasumatti itti fufaa jechuudha. Lakki akkas ta'uu hin qabu. Namoonni akka Maaster Abinnat kumaatamaan oomishamuu qabaatu. Gaafa gaarii hojjettu kunoo akkuma Maaster Abinnat gaafati dhukkubsatu uummanni si waliin dhukkubsata. Gaafati gadditu uummanni si waliin gadda. Kun yoo akka Maaster Abinnat kana goote, yoo akka Maaster Abinnat kana kan gaddu wajjin gadditee, kan boo'ee wajjin boo'chee, kan gammadee wajjin gammaddee, kan mana dhabeetti mana yoo goote uummanni miirati keessa jirtu maraa si waliin qooddata. Waan lafarratti goote immoo waaqarratti sin dhabdu. Kanaaf Maaster Abinnat fakkeenya namoota maraati jedheetan amana. Maaster Abinnat waaqni ati dhukkubsattoota hedduu fayyistee, rakkattoota hedduu bira dhaabbatte, namoota gargaarsa dhabaniif kan qaqqabde, waan uumamaa saa qaqqabuu fayyummaa kee guutuutti saa deebisuun jedha. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaarraa oduu fi odeeffannoo waayitaawwaa kan simbiraan geenyu ta'a. Maaster Abinnat fayyummaansaa maalirra ga'e kan jedhuu fi qophii biraatiin hanga walitti deebinutti yuutuubii kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Akkasuma viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf viidiyoo kana immoo laayik godhaa. Maaster Abinnatiif immoo waaqa keessan kadhadhaa. Fayyaa guutummaa isaatti deebi'ee immoo qophii gammachuudhaan akka walitti deebinu abdiin qabaa. Egaa miidiyaan kun oduu fi odeeffannoo waayitaawwaa akkasuma immoo dhimma Oromoof Oromiyaa kan qindeessee qoratee soqatee isin biraan ga'aa ture waan ta'eef gara fuulduraattis jabaannee kutannoodhaan akka hojjennuuf gargaarsi keessan nu barbaachisa. Gargaarsi nuti isin irraa barbaannu yuutuuba kan sabiskiraayib gochuudha. Viidiyoo keenya immoo laayik gochuudha. Akkasumas immoo yaada qabdan koomentii jalatti nu qooda. Akkasuma oduu fi odeeffannoo uummata biraan akkasinii geenyu barbaaddan immoo karaa koomentii akkasumas karaa imeela keenya nu dubbisuu dandeessu isiniin jenna. Qubee miidiyaa waliin amma yoonaa waan turtanii yeroo keessan kennitanii dhaggeeffattaniif oraa bulaa deebanaa.